Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleen tiyya, obboleen Islaamaa. Rabbii keessanii jedhaa. Ijoollee teenna mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa hojjetaa jiran. Viidiyoo takka kaleessa galgala yoo argitanii jiraattan. Dhiiga haqqisuu jiran yaanii tiruun dhoote subhaanallah. Mee rabbii keessan kadhadhaa fi bakkuma jirtanii. Rabbuma keessan kadhadhaa fi waa wayii fayyadamnee mee ajandaa godhannee yoo xiqqaate ji'a tokkoof akkas ji'a tokko oluu haa ta'u akkuma fedhe haa ta'u ajandaa godhannee mee ijoollee tanaaf sagalee haa taanu akkuma jirru mee obboleeyyan tiyya. Isaanillee rabbumaatu hirimaatu akkana isaan godhe. Wallaahi isaanillee inshaallah yoo rabbiin jedhe numa baana achi. Garuu haalli isaan keessa jiran haala ulfaata, haala jabaadha, haala hedduu waan hin yaadamnee ol keessa jiran. Rabbii keessanii jedha obboleeyyan tiyya. Ijoollee tana bira haa dhaabannu, obboleeyyan teenna, obboleettii teenna, obboleessa keenya kan achi keessa rakkataa jiru, achi keessa nyaataa dhugdoo dhabee waan ta'u dhabee achi keessatti du'aa jiru. Yaa obboleeyyan tiyya, yaa obboleeyyan tiyya rabbii jedhaa, rabbii jedhaa akkana usnee hin laallu. Sagalee haa taanuufi akkuma jirruun sagalee haa taanuufi bakkuma jirru irraa sagalee haa taanuufi. Mootummaan biyyaallee waa tokko godhuufi hin dandeenye akkuma jirru mee bakkuma jirru sagalee haa taanuuf yaa obboleeyyan tiyya yaa obboleeyyan tiyya. Rabbiin achii isaan haa baasu wallaahi cinqaa hamtuu keessa jiran dararaa hamtuu keessa jiran wallaahi rabbiin achii isaan haa baasu subhaanallah. Wallaahi waaniin dubbadhu dubbachuun nama dhiba wallaahi. Kanaafuu inshaallah rabbiin isaan haa baasu. Rabbiin isaan bira haa dhaabbatu. Rabbiin waliin jira inshaallah. Haga dandeenyuuf sagalee haa taanuufi akka hin irraanfanneen ijoollee tana isin jechuu barbaade. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa Zul Arshil Majiid yaa Rabbi dhugati. Aalama dhugate kana ka qabeenya itti kennitee dhugate kana yaa Rabbi ati dhugate. Yaa Kaaliqal Kawn. Yaa Kaaliqal Kawn. Hawaasa keenya ka mataa walitti qabachuu dadhabe kana yaa Rabbi si kennine yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi warra dhiiga keenyan daldalu sitti kennine yaa Allah. Warra masaaliha ufii jala deemu masaaliha hawaasa ufii gate yaa Rabbi si kennine yaa Allah. Yaa Rabbi warra nu fakkaatee nu nyaate si kennine mara isaa yaa Allah. Yaa Zul Arshil Majiid. Yaa Rabbi osoo Rabbiin biraa hin jiraatee bar itti iyyanna si malee Rabbiin biraa hin jiru bar utu'uuni. Astajib lakum inna alladhiina yastakbiruuna an hin moonne bar aamannaa bi aamannaa bi aamannaa bika yaa Allah yaa Sattaaru yaa Qahhaar yaa Jabbaar furmaata nuu fidi ati furmaata qabda. Bara namni kophee godhatee deemu kophee malee dubartiin lukaan lafa deemte dubartiin teenna hannaan. Wa'anta taraa osoo ati agartu dubartiin lukaan lafa deemti yaa hannaan. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Rakkataa hunda rakkina keessaa baasi. Yaa Rabbi nu keessaa baasi. Yaa Rabbi nu faraj.